بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم بكم فيديو زومي إنجدا كمت زومي بفنا هنجد سني ورابين تري هذا مو كمتي بروفايلي زومي كاونا سيدون سنة تجرسيسا. أول حاجة بلين سجليني زومي سركسي أكد أنفاتيس مو زومي كيسا سيني فكينيا بروفايلي برچو liinkii keessaa waan adda addaa barachuu namni barbaadan dhuunfaadhaan nama tokko liinkii ergitanii akkamitti banachuu dandeessu jedhu awwal haajaa isinitti agarsiisa. Kun zuumiin koo kunooti amma tu garee koo keessa hin ta'in dhuunfaatti seenee isin agarsiisa. Piroofaayiliis akkamitti akka jijjiirru isinitti agarsiisa jechuudha. Akkasitti seenneerraa zuumii akkuma jennee dheengadda buufanneerra juun jedhee waan jiruuf amma kana keessa seennala miiting iddoo jedhu yoo seennee duumii dhuunfaatti seenaa irraa jechuudha. Inni kun yoo banaa ta'e hin cuftu. Rooshin miiting ayidiin kun yoo banaa ta'e viidiyoon keessan akka banaan taane hin cuftu. Kunis viidiyoo on jedha. Yoo fakkeenyaaf akkas ta'e jiraate akkasitti deebistanii cuftu. Maaliif yoo akkas ta'e nasa garee seentanuu yookaan immoo liinkii nama sanaa seentanuu fuulli keessan akka hin mul'anne kana cufuu qabdu jechuudha. Alaa kulli haala star miiting jedhu kana tuqnee gilliitti akkas banannaa jechuudha. Amma duumii dhuunfaan banataa and other meeting jedhu kana tuqnaa jechuudha. Kun amma audioon keenya yoo akkas ta'e viidiyoon keenya yoo akkas ta'e jiraate viidiyoon cufaadha, audioon banaadha. Amma akka galleen akka audioon keenya banaan taaneef akkasitti cufna. Star jenna star.
amma sinii galeera dheen ifa godha dheen gadda akkamitti akka buufannuu barree amma immoo akkamitti profaayilii kaanna sayiduudha profaayilii kun akkuma argaa jirtanu hoom sayii kadheedu kana tuqnee sayinnaa jechuudha aawudiyoos akka amma argitanii keessa galleeyyii aawudiyoo keenya banannaa jechuudha akkasii wanti siniin gallee jiraate inshaallah nagaafadhaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu amma viidiyoo biraatiin walitti deebinuu turtii gaarii